అస్సలాము అలైకుమ్ వరహ్మతుల్లాహి వబరకాతు. అక్కం జుర్తు అషమా హర్కఫూనే ఇల్మానురము అక్కం జుర్తన్ బగా నగజ్రాత్తని సినింజడా అక్మబే కము అర్దస్ గాఫిలే కబడ్డే సినిడియాడిరా హంగా తుమురాత్తి నఫాన బుఆ సినింజడా దేబీ సిర్రీత ఎఫిలడ్డు జడా దేబీ సిర్రీత ఎఫిలడ్ obbo gammadaan mana guddaa lafa bakka duwwaa irraa jiru kireeffate filannoon jira filannoo argaa jirtan jechaadha qubee sirrii qabarraa isintu laalee filata irra sinii deebi'a obbo gammadaan mana guddaa lafa bakka duwwaa irraa jiru kireeffate filannoon jira lammaffaa jecha dubbachiiftuu jedhu keessa birsaga meeqatu jira jecha dubbachiiftuu jedhu keessa birsaga meeqa jira a tokko b sadi c afur d jaha rasni deebi'a jecha dubbachiiftuu jedhu keessa birsaga meeqa jira a tokko b sadi c afur d jaha gaafii sadaffa ammaan booda bakka duwwaa fiigduyyuu waan dhaqqabduu miti a waan b amma c ammam d yoom irra isini deebi'a ammaan booda bakka duwwaa fiigduyyuu waan dhaqqabduu miti a waan b amma c ammam d yoom kan ittaanu kan hiika addaa qabu filadhu jedha kan hiika addaa qabu filadhu jedha a lukkuu b gogorrii c huummoo d gugee irras ni deema a lukkuu b gogorrii c huummoo d gugee shanaffaan illee akkasuma a biiftuu b aduu c ji'a d urjii kan adda ta'e jechuudha rasni deebi'a a biiftuu b aduu c ji'a d urjii jedha kan ittaan ammoo akkasii gadi isini dhiyeessa innis deebii sirrii ta'ee filadhu jedha namoonni yuutuubii kanaaf haaraa taatan yuutuubiin koo shaasheetuub jedha laayik sheer sabiskiraayib gochuu hin dagatina warri laayik sheer sabiskiraayib gootan ulfaadha galatooma isiniin jedha oromoon wal malee homaa hin qabu walaa jabeessinuu isiniin jedha ilmaan oromoo gaafitti aanu deebii sirrii ta'e filadhu jedha deebii sirrii ta'e filadhu duraa duuba qubee jalqabaa irratti kan dhufu kami duraa duuba qubee jalqabaa irratti kan dhufu kami a dheeressaa b garoomsaa c olaanaa da yadani dura duba qubee jalqaba irratti kan dhufu kami a dheeressaa b garoomsaa c olaanaa da yadani lammaffa jechoota kanniin keessaa jechi tishoon kami jechoota kanniin keessaa jechi tishoon kami a beekumsa b ijoollee c dargaggeessa d garmalee sadaffa mustariyaan gurbaa suubboo tokkotti heerumte kan qubee gurguddaan barreeffame faallaa kan ta'u kami jecha qubee gurguddaan barreeffame faallaa kan ta'u kami suubboo jechi jedhu qubee guddaadhaan barreeffameera a fokkisaa b gowwaa c dureessa d qeerroo
alta kana ni deba mustariyan gurba su boto kotte herumte kan qube gurgudda barre fami falla kan ta ukami a fokisa ba gowa cha dures da qero arfafa jeccaqallo jedu keset on malagarsisa jeccaqallo jedu keset on malagarsisa a ramaddi ba cornea cha lakops da ba in jeccaqallo jedu keset on malagarsisa a ramaddi ba cornea cha lakops da ba in najeda shanafa laggen gurgudda oromiya keessa lama barresi jeda rasidebia laggen gurgudda oromiya keessa lama barresi jeda tumure jira galatoma ulfada yero bira gafi bira qabti sinidi adda hangasittu nagafi fayyan natura sininjeda.